Malakkas namatti bu'uun. Naguma. Maal? Mana dhufee mana as dhabee dhufaa jira bara. Barumsaan barsiisuu illee irra hafuu jalqabdee miti. Har'a ture miti guyyaan isaa. Eeka. Haati baadhisee illee dhufne. Maal taatee hafe? Hollollee. Maali? Isuma bufattee haftee natti fakkaate. Eengadda hollollee barumsa barsiisu kan Ingiliffallee barsiisaan beektaa miti ati kalaalee. Hollollee maal jedheen seete? Ingiliffaan dhiifama na gaafadhuun jedhe. Tole. Maarre. Eegaba. Ingiliffaan dhiifama na gaafadhu ennaan isuma bufattee haftee. Dhiisime. Amma kamiree haftee maaftee barnootarra? Barnoota sin arganne atu waa baay'ee si darbe. Naamni jennee ture mi'anii akka tasaa naamni jennee ture. Qophii bareedan barsiise beektaa ijoollee. Chaanaalii obeenni gaammee sanni beektaa miti. Laaleen beeku garuu. Achirratti dhiyeesse. Achirratti dhiyaate. Qophii maal naan jedhaniyyuu. Qophii simboo. Simboo keenya. Waan akkasii masi jedhan dabartu. Maarre. Simboon beektaa miti. Kaadimmoo waan aadaa kana yeroo hundumaa foosha keessatti bakka garaagaraattis nutti himta miti. Maarre. Ani garuu waa'een kee baay'eedhuma kan na dhibu. Bakka afooshaattis namoota birattis waa'ee aadaa waa'ee duudhaa ani amma akka kootti barumsa sana gadaa kana kajoolleen barattu waan ijoolleen na gaafatan deebisuu hin danda'u. Ati garuu eessumaa baratta. Waan si ajaa'ibu mee gana dadhabeeyyuu teenyatumaan osoo haasofnee. Asuma teenyuure. Gaafachuun dhufe inni guddaa maal jedhanii na gaafatu ijoolleen koo? Mee maaluma jedhan kama kan keetirraa jalqaba. Qanafaa eenyutu hidhata? Qanafaan maali? Maalirraa hojjetama? Jedhanii na gaafatan. Anka jedhu waan an barsiise kana namni dhaga'ee jira. Eessa? Isuman barsiisee dhufaam. Har'a kan eenyutu hidhata? Maalidha qanafaan? Maal ibsaa nutti minaan hojii manee kennaniifi. Mana barnootaati hojii maneedha. Hojjedhaati kottaa kana naa guuti naan jedhan. Ani ati daroo kiyyoomsii baradhe kana. Maal jedhee adeemi ture? Mee booda isin hojjedha na eegaan jedheen. Ammas ala turanii dhufanii meerree hojjette? Ani hin hojjenne. Badiin kiyya har'a si barbaadutti kenna. Gaarii goote beektaa. Anillee kitaabuma kanarraa ijoollee barsiise chaanaalii obeenni gaammee irratti dhiyaadhe. Qophii simboo irratti dhiyeessina jedhani. Amma atillee sirri dhaggeeffadhu garuu guyyaa qophiin kun darbu sirritti osoo jala ta'anii barreeffatanii argatu. Gaarii ture sila. Waa'ee qanafaa barsiisee dhufe. Harrayyuu waa'ee qanafaa? Waa'ee qanafaa. Mee naa dubbisime? Mee sirri dhaggeeffadhu. Qanafaan mallattoo dubartii seera qabeettiin deettee qofti kan hidhattudha jedha. Gaachana mallattoo addaa wayyooma agarsiisu kan dubartii heerumtee deetteetii jedha. Argitee? Yoo sirnaan heerumtee sirna qabeessaan jaarsi ergamee kadhatanii jaarsummaan taa'amee sirnaan heerumtee yoo kadeettu taate qanafaan sirnaan hin hidhattee jechuudha. Kanaaf wayyooma dubartiiti. Sii galaa jira? Akkanumatti hin barsiise beektaa ijoollee. Itti fufuu? Kun maal agarsiisa? Seera qabeettii fi dubartiin sun sirnaan dahuu ishee agarsiisa jechuudha. Qanafaa maalirraa hojjetu? Maalirraa qopheessu? Kan jedhu moo na gaafachuu malta? Yaadaan jira. Na gaafadhu kaa? Qanafaan maalirraa qophaa'a? Muka akkamiitirraa qophaa'a? Akkasin na gaafachuu qabda. Qanafaan muka hidheessaa fi mi'eessaa jedhamurraa hojjetama. Maaliif naan hin jetture? Maaliif? Mukkeen kunniin sababiin filataman qaba. Uumama isaaniitiin bocuuf laafaa waan ta'aniif miidhagina yookaan bareedina waan qabaniif muka keessaallee ilaalin jira. Muka keessaallee mukni jira. Soofuudhaaf ilaala sirriitti miidhagsuuf miidhaginallee waan qabaniif achumaanis immoo soofuuf waan salphaa ta'eef lallaafaa waan ta'aniif muka hidheessaa fi mi'eessarraa tolfamaa jechuudha. Maaliin?
Qanafaan. Yoo si gaafatan ijoolleen hin deebistaaf jechuudha. Si galaa jira. Gaafii qaba booddee beeki. Tole. Akka seera gadaatti dubartii qanafaa addaa fi mormaa qabdu illaansoo laaftuti. Jabduu waan taateef dhadhaa fi dammaan sooru. Ila qanafaa addarras mormarras kaawwachuu danda'u. Maaliif addarra kaa'ama? Maaliif mormarra kaa'ama? Akka jedhu kanas beekuun barbaachisaadha. Dubartiin asirraa addarraa qanafaa qabdu kan mormarraa qanafaa qabdu tun deettuu ta'uu ishee agarsiisa. Kanaaf yeroo deettu immoo humna baay'ee barbaachisaa. Humna duraan qabdu daa'ima isheetiif qooddee jirti. Nyaanni gahaan hin barbaachisaa. Kanaaf sooruun kunuunsuun barbaachisaadha. Deettuu ta'uu ishee agarsiisuuf qanafaa asirraa fi mormarra kaayyetti. Deettuun bakkuma hundattuu kabaja argachuu qabdi. Fakkeenyaaf mana namaa yoo seente golga yookaan diinqa malee hagicha hin teettu. Gola ol seente jechuudha. Maaliif garuu? Dhaggeeffadhu kaa. Ollaa yoo seente dhadhaa dibattu malee hin baatu. Kabajaadha. Sagalee ol fuudhanii ittiin dubbatan. Aduutti hin baatu. Dubartoonni haala armaan gadiitiin kabaja qanafaaf qaban ni ibsatu. Mee dhaggeeffadhu sirriitti. Tole booko. Qanafaa hin dheessaa. Tafaana fixeensaa deettuu tiyya maaloo rabbittiin si dheessaa jedhanii faarsu. Kam namatti tola. Qanafaa hin dheessaa tafaana fixeensaa deettuu tiyya maaloo rabbittiin si dheessaa. Kabajaa qabaniif ittiin agarsiifatu jechuudha. Kabaja qabdi. Itti fufu? Itti fufi. Amma akkaataa qanafaan itti hojjetamutti seenna. Akkamitti qophaa'a? Eenyutu qopheessa? Kan jedhullee hin laalla jechuudha. Mee akka maanguddoonni jedhanitti jedha kitaabni jechi qanafaa jedhu qaama yookaan nafa namaa jedhurraa argame. Kan bocu immoo kan boceetiin qopheessu soddaa abbaa ilmaa yoo ta'u yoo bocuu hin beekne seeraaf tuqee ogeessa beekutti kenna. Jechuun itti aggaameetumaan yoo bocuu ogummaa isaan qabaanne jechuudha. Itti aggaameetumaan ogeessatti kenna. Yoo soddaatiin daadhiifte yookaan dhaabde qanafaan soddatti waan hidhattuuf kan biraa hin bocamu. Amma fakkeenyaaf ati jirta. Yookaan umarraa fudhannu. Ani jira. Ani fakkeenyaaf yeroo ilmaan godhadhee amma dahuun barbaadu jedheetumaan daayooniin dhiise qanafaan an duraan hidhadhu sun hin gatamu. Ka ilmi kiyya fuudhu sanitti ni kennama jechuudha. Situ kennaafi? Kanuma kennaafi. Kanaaf hin dhaalamaa jechuudha. Sii galee akkuma meeshaalee ulfoo gadaa ni beektaa miti. Meeshaalee ulfoo gadaa keessaa kallachi ilmaan ilmatti darbuu danda'a. Mitiira? Akkasuma jechuudha. Qanafaanis. Dheerinni qanafaa tilmaamaan meeqa waan ta'u sitti fakkaata? Dheerinni isaa? Argitee beektaa qanafaa? Argee beekayii. Suuraa irratti. Bakka dhaloota keetii sanitti hin beekamu qanafaan? Akkasitti baay'ee hin beekamu. Kanaaf hin beekne jechuudha. Laali. Ijoollee akkana barsiise. Dheerinni qanafaa tilmaamaan seentimeetira 5 yoo ta'u gamaa gamanni qanafaa jechuudha. Gubbaan qubee adii, jidduun yookaan teepha. Jalaammoyyuu qubee diimaa maruun hojjetama. Qubee diimaa irratti maru jechuudha. Gara mukatti aanutti immoo teepha yookaan dheerratti looshaa fi qubee shimoo yookaan boora hidhuun qophaa'a. Namatti hin tolu? Kana fakkaate jechuudha. Deettuu taatee osoo argan abbaa warraatis haa ta'u namni kamuu yoo ishee tuqe haadholii siinqeetti yaammatti. Isaan immoo baanii maal jedhu seete? Ayyoo dhalee mucha aannanii tiyya dhaananii ana waamanii jaalleen olmaa na duraa hin dhaaninaa qanafaan wayyooma. Qanafaan aadaa deettuu dubartii jaalleen tiyya dhaanamtee dhufnee nu marti. Qanafaan wayyooma qaba.
deettuu harma aannanii tiyyadhaananii ana waamanii uumaana dabse qanafaa na cabsee jedha. Eleelfataa baanaan adabbiin yakka kana akkan cimaadha. Namatti tola garuu dhuga. Akkana dubartii qanafaa addarraa qabdu yoo dhaanan eleelfatanii warri haati siinqee isaanii qabatanii dhimma sitti baatee baanii tol atillee dhiifama gaafatte korma qaltee fi namicharra kana obbo sanuu dhiifama gaafate lamuutti hin deebi'u jedhee korma irraa qalatanii isaan araarsanii lammata tuqu akka hin qabne seeratanii deebi'u jechuudha. Namatti hin talu? Baay'ee namatti tola dhuga. Meettiin sii dabalaa. Meetti naa dabale mee hin quufamu. Hin quufamu. Egaa reef maal siin jedhe? Qanafaa addarra yookaan mormarra illee ni kaawwatu. Sababiin isaa maal inni? Kan addarra kaawwatan yeroo deetteedha ka. Tole. Kan mormarraa ammoo yeroo qanafaa boqachiiftu aluma takkatti baaftee qanafaa lafan keettu yookaan immoo bakka keettu hin keettu akkaataatti kaa'amuu qaba. Akka ijoolleen hubattuuf egaa achirratti qophiin hordofaatiin jirtan qophii simboo keenyaati jedhinaan jedha. Chaanaalicha irratti tole egaa ijoollee kan hordofaatiin jirtan qophii simboo keenyaati. Qophii simboo keenyaa har'aatiinis waan bareedaa simbiraan gahaa jira. Waa'ee qanafaa. Qanafaa ammaqa haadha daraartuutti kana himaan jira waa'ee qanafaa. Hordofaa sirritti bareeda. Qanafaa akkamii boqachiisu ka jedhu moo haalaalla. Ijoollee sirritti hordofaa isinillee. Haati galaanee kun akkanatti isin barsiisaa jirti. Tole qanafaa boqachiisuu dhiirri yoo dhalate ji'a 5 fixee 6ffaa goobana irratti boqachiifti. Intala yoo taate immoo ji'a 4 fixee 5ffaa goobana irratti boqachiifti yookaan ofirraa baasti jechuudha. Sirni qanafaa boqachiisuu kun adeemsa of danda'e qaba. Tole. Kunis haati deette aannan mijuu gaadii siinqee qabattee jabbiilee moonaa keessa oliif gadi erga oofteen booda aadaadha ka. Gara gaaddisatti deebitee qubachuun yookaan taa'uun qanafaa ofirraa baaftee morma daa'imatti gooti. Ofirraa baastee daa'ima isheetti. Cal'ifteetumaan hin keettu jechuudha. Agartee? Morma daa'imatti gooti. Daa'imni qanafaan itti godhame kun dhiira yoo ta'e hanga guyyaa 6, intala yoo taate hanga guyyaa 5 godhatee yookaan godhattee qanafaa lafa keetti jechuudha. Achi booddee qanafaan boqatee bakka gaariitti kaa'ame hanga haati sun deebitee deettutti ni taa'aa jechuudha. Ol kaa'amaa jechuudha. Ijoollee isinii galee akkasitti qanafaa boqachiifti. Boqachuudha malee achumaan hin hafaa miti. Yoo daa'ima biraa deette immoo achumaa fuutee sirnichitti fufaa jechuudha. Daa'ima immoo da'uu yoo dhaabde jechuun umriidhaanis ta'uu danda'a. Nagaa yoo jette kaayyatteet ilma ishee kan ishee inni fuudhu jechuudha. Isatti immoo kennuu dandeetti jechuudha. Gaariidhaa miti? Kun dhuguma simboo keenya. Waan baay'ee bareedaadha. Dhuguma simboo keenya kun. Simbooma keenya. Dhuga. Bunatti tiyyallee hin irraanfatin. Hin irraanfadhu amma deeme. Baay'ee natti tole dhuga. Maali ijoollee qofan iyyuu akkamittiin baradhe? Maarree. Garuu dubbisi. Sirriitti dubbisuu qaba. Dubbisuun nama guddaa nama godhaa. Waan baay'ee irraa bartaa. Dhugaadha. Kitaaba kanallee gaafa irraa fixe. Sirriitti dubbista. Tole. Dubbistee xumurteeti? Xumurree fuula baay'ee naafala. Tole.